diina keenya jennee Amaaraan lolaa turre armanu mure harkanu mure qe'ee keenya saame aangoo Amaaraan qabatee jira aangoo sanarraa buufna abboota keenya kaakayyuu keenya turre ture jarri kuffisan Amaara eenyullee haaluu hin dandeessan harcoon qe'ee keenya keessatti haftee diinagdee Oromoo qorqaa jiraattu malee bakkoota tokko tokko dhokattee qaama aangoo qabateen walii galtee Oromoo hamiitu malee Amaarri galteetti wayyaanee dura galtee jechuu dandeenya eenyullee haaluu hin danda'u garuu gumaa keenya hin baafanne malee Sambooda Tigree dhufe Tigree waggaa 27 Oromoo cafaqee saamee ummanni Oromoo guutuu biyyattii keessaa biyya laatii walii galee wayyaanee ari'eera amma wayyaaneen hin jirtu Tigraay hin jirtu jechuudha itti gaafataman fudhanne garuu gumaa keenya irraan baafanne garuu Tigreetti qabsaa'an jirru jechuu amma waggaa 8 kana Profeesarri keenyas doktorri keenyas injineeronni keenyas silaa sheekiin qabnu qeesiin qabnu kana of amansiisa Oromoo sheekiin qabdu qeesiin qabdu egaa hayyoota tokko tokko waa'ee Oromoo dubbatu kuni amma yoo wanaatu uummata Oromootii filaa diinni kee kunoosa kanaan lolii jedhanii lafa nuun keenya garuu waan isin hin beekne biyya of dandeesse tokkotuyyuu garaacha Oromiyaa keessa teessee alagaa walii galtee Oromoo rukutaa jirti kana yeroo hedduu kana isinitti himu biyya of dandeesse tokko biyya sammuunsii sammuu alagaatiin booji'amte Oromoo fakkaattu Oromoon jaallanne alagaa malee Oromoo waliin galle biyya sanatuyyuu Oromoo rukutaa jira yoo barbaade Shaabiyaa walii galee yoo barbaade Arabaa walii galee akkuma abbootii siitirraa dhaalte yoo barbaade immoo nafxanyoota qeesii keessa qubsiiftee Oromoo rukutaa jirti Oromoon hin barree gadi ba'ee iyyuu hin du'aa jirre jedhaa qaama isa ajjeesaa jiru amma wanaatti hin barre Amaara si ajjeesaa jira no hin sobda Tigree si ajjeesaa jira no hin sobda isiin una baasi lubbuu jedhaa jirti kan si ajjeesaa jiru Oromoo jaanjoftu jimmaadhaa jechuudha hin sodaattu garuu isin Oromoon amma jimma irratti xiyyeeffatin asaa bira waan isin naa himtan hin jiru Mararaan isaa sa'eera Jawwaan isaa sa'eera Baqqalaan isaa sa'eera qabsaa'eera addi bilisummaa Oromoo qabsaa'eera dhagaa boraafate amma yoo wanaatti malaafnee waan nuti walitti himnetu jira malaafnee walitti himne Mililikirraa kaasee haga guyyaa irraatti kan uummata Oromoo rukutaa jiru Oromiyaa keessaa jimmaadha amma diina kana irratti hin dammaynetti abaddan bofa ammattee akkamitti bofti na ciniine yoo kan jettu taate of gowwoomsaa jirta ganaa duutaa jechuudha nusi ajjeesaa jira yeroo akka jedhu namoonni tokko tokko gara biraatti hiikachuun mala anatu si ajjeesaa jira yoon si jedhe hin fudhattu taanaan eenyutti qabsoofta jilbeenfadhuuti gabroomi ajjeefame wannati boosuuf hin jiru qaamni si ajjeesu gadi bayna si ajjeesa jennaan fudhachuu didde taanaan rakkoo sammuu qabdaa isin jechuun barbaada ani ammatti yakka waggaa 8 isin irratti hojjetamaa jiru Oromoo irratti hojjetamaa jiru irratti waliin galtan taanaan eniyina bilaash eniyina baddaneettu dhabamtaneettu gaafa waggaa 1,000 si gabroomsa jedhu diqaalichi Abiyoot kaasa'e kan ummanni Oromoon beekin Dr. Abiy Ahmad jettee waamtu sun gaafa waggaa 1,000 of duuba si deebisa jedhu maalirra dhaabbateeti eessarra ejjateeti maal qabateeti Sambooda immoo maal hojjete Lammaa ari'ee Jawwaariin ari'ee Baqqalaa Garbaa wayyaanee keessa baqateen beenne baqate batteen ajjeefame Acaaluu wayyaaneen ajjeefne ajjeese abbootii gadaa karrayyuu ajjeese waggaa 1,000 si kuffisuun ishakkaa jirta shakkuufi waggaa 1,000 of duuba si deebise jedhe yoo amma itoo biyyiin kiiloo 4 keessaa hin bahin uummata jimmaa irratti hin qabsaa'inati shakkuu barbaadaa jirta hin shakkinii jechuudha hin shakkin Wallaggi Gujiin Booran Iluun Arsii fi Baaleen Harargee fi Walloon yoo jabaattee walii galtee jimmaan keessatti waraanni akka geggeeffamuudhaaf hin hojjetin amanti amanuu baatte kaambiin guddaan waraanni guddaan masaraan guddaan jimma keessatti ijaaramee jira kan achi keessatti mootummaan mataasii Amaaraan deeggaramtee fi Arabaan deeggaramtee achi teessee Oromoo haleeltuu jechuudha wallahi suma dhugaati faannoo tararraa dhudhuuftu kun
Ituu Lammaa Magarsaa aangorraan ka'in magaalaa Jimmaa keessa naannoo kellaa jippii jedhamuu fi kaftir baataa jedhamu xollayin achi keessatti ifa bilisaan leenjifamaa ture. Otoo Lammaa Magarsaa aangorra jirtu faannoo isin dheengadduma gadi baatanii faannoo jettanu ituu Lammaa Magarsaa mootummaa naannoo Oromiyaa irraan bu'in Jimmatti leenjifamuu jalqabee jechuudha. Ifa bilisaan kantiibaa yeroo sanaa Makiyyuu Mahammad ture. Ifa bilisa kaambiin guddaan achirraa waraanni ka'ee abbaa barbaade rukutus Jimma keessatti ijaaramee jira. Masaraan Abiyoot lafa jalatti keessa teessee rukutus Jimma keessatti ijaaramee jira. Ituu Abiyyiin kiiloo 4 keessaa ba'in yoo Oromoo kutaa 10 Jimmaan haleeluu irratti xiyyeeffatin ganaa boossa waggaa kuma sin cabda kana siimeenan immoo biyyee arraa baafana sirraa dubbataa jira. Kana siimeen bakka Caaluu Hundeessaa dhaqee fi batteen dhaqe dhaqa. Takko isinii wajjiniin mormuun isin barbaachisu. Yoo dhugumatti waa kana irratti xiyyeeffatin isinii wajjin biyya duuniyaarra jiraatanii iyyuu manna bakka Caaluun dhaqe dhaquu wayya jedheen isinitti himuu barbaade. Isinii galee kanaaf maaltu nurraa eegama? Bo'uun barbaachisu. Jimmaa keessatti waraanni geggeeffamuu irratti hojjedha. Daasporaan waraanni bilisummaa Oromoos hawaasni Oromoo kutaa 10 bakka kana irratti wal mormii dhiisa. Wal mormii dhiisa. Eenyuun gaafatta? Rukutamuu Wallaggaa waggaa 8 eenyutti sii gaafatama? Wayyaaneedha? Moo Gondori moo Gojjam? Moo Moqadishoodha? Moo Baniishaangul Gumuz? Moo warruma rukutametti itti gaafatama? Inde kan si rukute Jimmaadha. Arrabari ummanni Jimmaa marroo jaldeessa godhee Jawaariin harree godhee qaama Oromoodhaaf qabsaa'u saroota godhee miidiyaa irratti qoma rukutatee sirratti leellisaa jira bar. Inde ummata Jimmaa lakkibboo sabboonaa kee jira marree kee jira ani sabboonaadha sabboonummaa kiyyaafan akka itti dubbataa jira. Natulaasii bane Oromoodhaaf ulaansii bane qulfii atittiin diina kee injifattu sitti kennaa jira fudhadhu. Wanni ati Oromoon Jimma keessa Oromootu jira sabboonaatu jira lakki nuti tokko walitti bu'iinsa takkana ta'a jettuun jiru jechuudha. Hin jiru. Otuu Miti godhe Oromoo tollo mootii godhe Oromoo gabbuu sinurraa okay kan itti fufu obbolee. Lal gaafa akkasitti sittaasa'u namoota hedduu dubbiin kun hin ajaa'iba yookaas immoo gara biraatti hiikkatama. Lakki namni kun sheexana akkasitti hubataa jiranii beeka. Yoo barbaade amantaa Islaamaa fakkaate sheekolee arrabsaa, yoo barbaade immoo Jimma keessatti nama dhalate fakkaate mootummaatuyyuu waa icitii wayi baruudhaaf ergataa jira. Waan akkasii fayyadamuun namaan himala. Kana hin gowwoomina. Uummanni Oromoo kutaan 10 kana hin gowwoomina. Hin gowwoomina. Lal of duuba deebinee yoo seenaa kan dubbistan ta'e Abbaan Jifaar maaliif leellifamaa jira? Goobanaa Daaceen balaaleffatamaa, Kumsaa Marodaa ni balaaleffatamaa, Kadiidaa Wannabee ni balaaleffatamaa, Gantuu jedhame Abbaan Jifaar maaliif siidaan isaa dhaabatee ummata Oromoo kutaa 11 hundaan faarfama? Maaliif akka taabotaatti guyyaa ajjii suuraan isaa fudhatamee makkaan naqama? Maaliif isatti fakkaata? Fakkeenyaaf gara ummata Maragoo Jabee Gondaree kanatti Haile Sillaasee fi Minilik suuraa isaa qabatamee taabonni baafama. Gama amantaa Islaamaatiinoo Jifaar namicha Jifaar jedhamtu namicha tokko uffata gulantaa waraanaa uffatan badhaafame jedhee kaleessa mana ta'e wayii keessatti nama 2,000 waliin ol yaasofsiisaa jira. Viidiyoo sana dhaggeeffadhaa. Afaan naqabuudhaaf dhufan hin danda'amu. Jeneraalli siis afaan naqabuu hin dandeessu. Sheekni siis afaan naqabuu hin dandeessu. Uummanni Oromoo garuu gurra keenaa kenna. Bilisoomuu barbaadda taanaan Jimma irratti xiyyeeffadha. Lafattis miidiyaa irrattis. Waa'in tokkummaa gara Jimmaatiin dhaabbachuu qaba. Kaleessas Oromoo wajjiniin tokko miti Jimmaan. Meerikiin gabbarte waan ta'eef. Uummanni Jimmaa kaleessas Oromoo wajjiniin tokko miti. Nuti isinii wajjin tokko miti. Ituu tokko taane maaliif Minilikiif caammaa tolchinee geessinaa shin Tibeetii qonnaaf maaf gibira geessinaaf? Maaliif amantaa koon tuqine amantaa koo eeggadhu jennaan takkaa qabadha. Nuti isinii tokko miti. Lammaffaa gaafa mallasaan nadhii gammadaachi buutee dhabamsiisu qabsaa'ota baay'ee hidhu maaliif irreecha irratti uummata Oromoo finne isinitti fakkaata? Nuti Oromoodhaan tokko miti. Nuti diina Oromooti. Dammaqi. 10 taatee tokko ta'uu hin dandeessu taanaan 11 taatee tokko ta'uu dandeessaa jedhee wannan si wajjiniin Oromummaa himadhu hin jiru. 10 taatee tokko taatu taanaan
kudha tokkoon tokko ta'ii siin jechuun aada malee. Hayyee nuti Oromoodhaan tokko kan qabsaa'ee wayyaanee galche guutuu Oromooti gaafa sana uummanni Jimmaa ni rafaa jira. Abiyyiin bobaa wayyaanee jalaa baatee kiiloo 4 seente Baqqalaa hiitee Daawudiin hiitee Jawwaariin hiitee Hacaaluu ajjeeftee jette nutiif isin tokko maal abbaa keessanii sodaattu isin? Maal abbaa keessanii cubbuu dubbattu? Amaaraa maa komattu? Tigiree maa komattu? Wayyaanee maa komattu? Watakka komatina. Namni Oromoo fakkaatee Oromoo fixaa jiru kaleessaa kaasee amma yawwanaatti nu warra Jimmaati. Nageessu miti. Hin dhageessu taanaan dhugaan jiru kana. Hin dhageessu taanaan dhugaan jiru kana yoo qabsaa'uu barbaaddan diinni keessan nu warra Jimmaati nurratti qawwee kaafadha. Yoo nurratti qawwee kaafachuu garaa isin nyaanne immoo waraanni nu keessatti akka gaggeeffamuuf haala mijeeffadha. Maallaqa keessan walitti qabaa waraanni akka nu keessatti gaggeeffamuuf haala mijeeffadha. Dirree waraanaa dirree Jimmaa godhachuudhaaf qophaa'a. Namni tokko dirree irratti loluu qabaachuudha qaba. Diina isaa injifachuuf eessattiin dirree waraanaa tolfadhee injifadha jechuun beeka. Waraanni Wallagga keessaa gara Jimmaatti buqqa'u. Waraanni Arsii keessaa gara Jimmaatti sossa'u. Waraanni giddugala Tuulama keessaa gara Jimmaatti sossa'u. Kallattii arfaniin Jimma irratti lolli gaggeeffamuu irratti xiyyeeffadha. Abaddan warri Wallaggatti ajjeese kondominiyeemiin Jimma keessatti ijaaramee akka inni achi dhokatu godhamuun hin ta'uu jechuudha. Warri Gujiidhaan nama ajjeese eessatti gala beektu? Jimma keessa naannoo Itabaabbaruutii jedhamtu kondominiyeemiitti ijaaramee jira. Wallaggaa kaadireen Wallaggatti nama ajjeese Jimmatti baqataa jechuudha. Kaadireen Arsiidhaa Oromoo buqqisee ajjeese eessatti baqata beektu? Waashaan isaa Jimmaadha, magaalaa Jimmaati jechuudha. Bakka Hayilee Gabasillaasee keessatti mana tattaraaree bakka diina Oromootti qubsiifamu keessaa isa tokko bara. Ituu waa'ee diina keetiin barin waa tokko wannati na wajjin haasoftu hin jiru. Yeroo hunda kanan sitti himaa ani Oromoo Shanan Gibee keessatti dhalate gosa qabu, balbala qabu, ilmaan maccaa dhaqee Oromtichatti galu fakkeessituu osoo hin taane xawalwaallee osoo hin taane qubattuu osoo hin taane kan dhiigni Oromoo na keessaa danfu hinjifachuu barbaadda taanaan Jimma irratti xiyyeeffadhu. Dhugaan jiru kana. Dhugaan jiru isa kana haasaa biraan barbaachisu har'aa isaanii bor waan biraatti ce'uun barbaachisu bakka warri Ameerikaa jirtan doolaara walitti qaba, warri Jaarmaan jirtan yuuroo walitti qaba, warri biyyoota Arabaa jirtan riyaala walitti qaba. Waraana bilisummaa Oromoo akkam goona jedhaa gaafadhaa. Bifa barbaachisaa ta'een qaama Jimma keessatti lola geggeessu diinagdeedhaan bira dhaabbadhaa warri daaspooraa. Waraana bilisummaa Oromoo immoo gaafadha akkam goona wanni kun dhugaamoo dhugaa miti irratti xiyyeeffatteettamoo hin xiyyeeffanne gaafadha. Addi kan Oromoo bilisoomsu waraana bilisummaa Oromooti. Garuu waraanni bilisummaa Oromoo eessatti lole akka injifachuu qabu immoo itti himnaa jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo amantaarraa bilisa, gandarraa bilisa, kutaarraa bilisa ta'us itti himna bakka inni lola geggeessuu qabu. Kanaaf wanni nuti wal sodaachifnu hin jiru jechuudha. Waraana keenya jenneerra waraana keenya. Ittiin daldalus miti. Waraanicha maqaa xureessus miti. Akka waraanichi injifatuudhaaf eessatti akka inni lolu eenyu akka diinsaa ta'e itti himnaa jechuudha. Waan inni nu bira dhaabbadhu jedheen immoo dhaabbanna. Isa xumuraati. Uummata buqqaa jiru gargaaruun haraama. Arsiidhaaf harcee bituun haraama. Arargeedhaaf duqeetii bituun sukkaara bituun haraama. Uummatichi maal abbaasaa eega. Mancaa qabatee Amaarasa keessatti duuniyaa horatee jiru cireerraa nyaachuu qaba. Sodaattuu haadhasi qeesii keessatti maalti si beelessa? Maal abbaasiitiif baqata? Maal abbaasiitiif beelamata? Namni tokko samunii tokko yoo itti kennite haraama. Birrii kan kee Oromoo buqqee jetteetti hin ergin. Yoonni kilaashii barbaade kilaashiitti biti. Yoonni rasaasa barbaade rasaasatti biti. Kanarraa kan hafe qamadiitu keessatti qotamaa jira. Garbuu keessatti qotamaa jira. Boqqolloo keessatti qotamaa jira. Baankii siinqee saamee nyaachuu qaba ummatichi. Baankii siinqee cabsee hinkis godhee nyaachuu qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo daandii saaqee fi uummanni akka baankii siinqee saamee nyaatuudhaaf haala mijeessuufii qaba jechuudha. Kanarraa kan hafe miskiinni baqa biyyaa baate akka sumuunii tokkotti hin argine uummata buqqee kanatti.
isa duraan ergame eenyu nyaate beektaa? Raayyaa abbaa macaa nyaate. Raayyaa abbaa macaa Finfinnee keessatti manaan ijaarratee jechuudha. Raayyaa abbaa macaatu maqaa uummata Booranaatiin uummata irraa maallaqa guure, maqaa uummata Abdiilleen buqqiseetiin tombolaa jedhee guure ragaadhaan wajjin isinitti himaa jira. Uummata buqqee sababeeffatee maqaa Wallootiin raayyaa abbaa macaa yoo xiqqaate doolaara biliyeenaan kan inni nyaate gadi yaasuu danda'a jechuudha. Maallaqa keessan abadan hin buusina. Abadan hin buusina. Hin barbaachisu. Amma uummanni keenya bakka jiru cabsee nyaatu, saamee nyaatu, qeesaa keessa haqa miti rabbiin isaa gargaaru cabsii nyaadhuu jedhani. Qeesaa keessa jira. Kanarraa kana fe wanni nuti dubbannu jiru ana wanni isin na gargaaruu qabda yoo jiraatu ta'e waraana Jimma keessatti akka gaggeeffamuudhaaf na gargaara. Jimma ciiftee buluun qabdu. Abadan tokko nyaatee tokko du'ee tokko taa'u Jimma keessatti waraana akka gaggeeffamu na bira dhaabbadha. Dhiiba gadi bahee sitti maa jira. Anna lataa Jimmaati. Na bira dhaabbadha. Abu Mahir laal yaada guddaa nuu kennitee jirta galatoomii Abu Mahir keenya dhugumatti Jimma keessa dhugumatti jechuudha dhugumatti maraaraan nu jedhee kan lafa malee akka nama hin qabne Profeesara jedhe nuyi miti nuti warri hin baratin barumsa hin qabne waa takka jechuu hin dandeenyu. Abu Mahir galatoomii irratti rakkoo hin qabu sansanii soo jiru yaanni isaa sirriitti isinii galeemi empaayirattiin ka ijaaramtee empaayirii kun nurraa ka'uudhaaf nuti warri Awurooppaa jirru kun wal ijaarree tokko taane jechuudha. Tokkummaan keenya daran cimee tokkummaa keenya fuulduratti oofnee haala tokko mijeessuu fi gaaffii irraa qabaatan malee ibsaan irratti isaanirraa gaaffii qaba laali hawaasni yaada kennuudhaaf harkaan fuudhiin harkaan qabiina yaadan kennu gaaffiin kan koo Abu Mahir hawaasa keenya fakkeenyaaf Arsii seeruu fi naannoo isaanii amma buqqa'e kana akkuma duraan ka Walloo buqqaatiin hin turetti akkuma Kariraa buqqaa Baalee keessaa buqqaatiin hin turetti akkuma ka Wallaggaa buqqaatiin hin turetti godina Oromiyaa kutaa 11 kana sooshaal miidiyaa kanarratti TikTok irraa kaasee hanga Facebook irratti gargaaramaatiin hin ture. Hawaasa ammatti gargaaruun hin barbaachisu jechuun kan kee maaliifidha? Yaa waay ka jedhu gaaffiin kiyya kana tullu ifa godhi Tole baay'ee gaariidha. Waasii tuqeera. Uummanni keenya kufaatii yookaas harka kennannaa Hayilamaariyaam Dassaaleny duraa kaasee waa'ee uummata buqqa'eetiin maallaqni uummata biyya alaa jiru irraa akka malee guuramaa ture. Bakka kanatti mootummaan gabroonfataan tarsiimoodhuma uummata Oromootti baafate. Jireenyi uummata keenya Oromoo ituma buqqa'een iyyuu harka warra biyya alaa kana. Mana isaa ta'ee, gibira kaffalu ta'ee, nyaatumayyuu uffannaayyuu ta'ee ayyaana inni masqalaa inni arafaallee ummata biyya alaa kanarraa jiraata. Egaa haa ta'u carraa ta'ee isa kanaaf ummata biyya alaa kana maqaa ummata buqqisuutiin beeksuu qabna. Akka waraana kana nurratti ni ijaarre, akka qalbiin isaa nagaan jiraanne, akka immoo maallaqa silaa gara waraanaatti ergu sana gara ummata tajaajii ummata kana gargaaru. Gara ummata gargaaruutiin maallaqni ummata kanarraa walitti qabame immoo parsantaa 100 keessaa 85 akka harka jalaa galus ni beeku. Tokko ummata biyya alaa kana akkamitti akka saamanu istiraatejii jedhamu. Ummata biyya alaa jiru kana akka warra biyya keessatti saamuu hin danda'anu. Biyya keessatti yeroo 5 saamu. Maal gonofaa jedhanii, mawaacoo jedhanii, inshuraansii jedhanii, buusaa gonofaa. Waan kanaan akkaataa itti saaman qabu uummata kana. Isa biyya alaa kana immoo akkaataa itti saaman hin qaban. Wanni jarri ittiin saaman yoo jiraatu ta'e tokkoof tokko uummata buqqisu. Mana irratti diigu. Uummanni biyya alaa jiru kun immoo gara laafessa waan ta'eedhaaf rakkoo uummata kanaa ilaaluu hin danda'u. Qaamuma isa buqqise sana irraan deeme gargaara. Qaama isa buqqisaa jiru sana irraan inni gargaaru waan barbaade sana argateera. Wanni inni barbaadu sun maal inni tokkoffaa warra biyya alaa kanarraa diinagdee inni ergaa jiru harka 100 keessaa 85 galfateera sin jedheera. Harka 25 hafe sana immoo warra isa deeggaru warra kana wajjin buqqeetu jira. Warra isa deeggaru sana qofittee argata malee qaamni ati argatu jette sun abadan hin argatu. Fakkeenya isa kana uummata Walloon siika. Uummata Walloo yeroo tokko rasaasa nu gargaaraa jennaan
ani mataa kootiin nama walitti qabee naannoo 300 wa'ii nama muraasa beekigaa nama uummataaf dubbatu namni nama nusi jala siyyaa'u haga 300 rasaasa kanaafi ummata walloo sana aga warri nama 5-10 ijaaree itti erge rasaasa biteeraaf viidiyoo waraabamee nu ergame argitan ta'e argitaneettu yeroo sana warri immoo Ameerikaa irraa Awurooppaa irraa gara raayyaatti erge maallaqni guutummaan guutuutti gara siinqeetti deebi'e. Raayyaan baraaruuf immoo maal godhan konkolaataa duwwaa tarreetti naqanii harcee waa yartuu keessa kaa'aniiti harceedhuma sana eenyuuf geessanii warra kaabinee faannoodhaan waliigalee walloo rukuteef kennan dhaqanii. Kanaaf uummata Arsiitiif yoo kaatee walitti qabde isuma sanatu ta'a malee ati wanna sana biraan geessellee boqonnaan argattu. Laman dhabiniidha. Taakkanni kun inni biraan immoo ammas uummanni Oromoo kun yeroo hedduu waan mootummaan baafte kanatti fayyadamuu osoo hin taane kadhaa barsiifamaa jira. Ummata biyya laa kanarraa waa nyaachuudhaaf of qopheessuutti yeroo inni of qopheessaa deemaa jirutu mul'ata. Kanaaf abdii kutatu. Falmachuudhaaf haa qophaa'u. Ammas immoo qe'ee Oromiyaa kana keessaa saamee nyaachuu haa baru. Haqa isaati waan ta'eedhaaf. Kanaaf ummata kanaan saamii nyaadhu cabsii nyaadhu jechuudha. Miti immoo gaafii kiyya laali sirreessi ammallee gaafii kiyya laali. Ahmad maal ta'e jidduu seenii jarmi deebii waan argachuuf jidduu seenii yeroo namni dubbatu hanganni xumurutti. Xumure yoommoo lakki ummanni kun deessuutu keessa jira. Daa'imatu keessa jira. Of hin dandeenye manguddootu jira. Abadan qaqqabuun qabaa kan jettu taate immoo dheengaddas mana ta'e wayitti dubbadhee abbaan gadaa kun jiraateen beeku ijoollee Arsii keessa dhaqee mana loosanni Jamaal Godii wanna godhamuu qabutu jira. Sunis maal inni waraana bilisummaa Oromoo ituu mootummaan albaatiin kun biyyan bulcha jettu birrii miliyoonaan itti ergamaa jira. Kallattii waraana bilisummaa Oromootiin ummata kanaaf ergu. Waraana bilisummaa Oromoo irratti ermijjaa keessatti ergita. Akka taate ta'i hawaasa sana bifa fedheenuu haa ta'u karaa kutuu haa ta'u labsii labsattee haa ta'u ummata kee dhaqii qaqqabii jetteetti waraana bilisummaa Oromootti ergite achirraa siif qaqqaba. Miti yoo maqaa waraana bilisummaa Oromootiin dhaqe immoo manni dhuma kan jettu taanaan immoo inni kun waan biraati ergaa biraati waraana keenya tuffachuu. Waraana keenya tuffachuu fi aarsaa uummanni kaffalaa jiru akka hin taanetti hiikuu jechuudha. Maqaa waraana bilisummaa Oromootiin silaa uummanni buqqaa jira miti, ajjeefamaa jira miti. Maallaqa kee walitti qabdeet, kallattii barbaaddeet waraana bilisummaa Oromootti ergite, waraanni bilisummaa Oromoo haala mijeessee karaa kutee uummata sana dhaqeessii nyaachisuu ni danda'a jechuudha. Kanuma kan na bira jiru. Kana kunoo ka barbaannu. Dhugaan kana naannoo deebi'ee jira. Kana barbaannaa sangodhu jechuun gaafa woboon sangodhee uummata sanillee kaasee bakka inni jiru qobsiitee duubaan goommanallee dinnichaallee dhaabbatee uummanni kun tuni rakkoo keessaa bahuu hin danda'a. Garuu biltsiginnaa keessatti uummanni kun waa takkitti argachuu hin danda'u. Waa takka jechuudha. Kan nu ajjeesu kan nu qalu biltsiginnaa jedhamtee kan uf ijaartee hattuuwwaniif gantuuwwan Oromooti. Oromoo keessa jiraatte milishaa Oromooti. Ergamtuu makalaakaa Oromooti. Kanaafuu isaan irratti wanni hojjetamuu qaba kan jedhu sanii obboleessi keenya impaayerii jimmatti ijaaramteetiin nu fixaa jirtu kani Abiyoot Kaasayeen ijaaru jimma keessaa waraanaan buqqisuu qabna jedhee isinitti himee jira. Tokko gara biraatitti fudhatina hattuuwwaniif gantuuwwan siyaasa biyyattii sanii isin hin galle jechuudha. Isin hin galu kan jedhaa jiru impaayerattiin nu ajjeesaa jirtu jimma keessatti ijaaramtee Abiyoot Kaasawuni Abiyoot Ahmed jettee dhuftee nu ajjeesaa jirti. Kanarratti waan goonu haa goonu isin jedhee jira. Sibira dhaabbanna obboleessa kiyya. Ati waraana jimma keessatti nu ijaaruu qabda jennee amannanu. Akka hattuuwwaniif gantuuwwan impaayiriin jimmatti ijaaramte akka bittinnaa'u godhuu qabna. Ergamtuuwwan biltsiginnaa maraatti as jalatti maraataa jirti. Fincaanillee fincaa'aa jirti. Ganaa fincaattis fincoostufna. Ganaa fincaattis waan baatuuf. Jarmi akka uummataattidha. Nuti amma akka uummatattidha haasaa kan jirru uummata nuti. Uummatadha.
uummatni immoo sirna faana wal qabee jira jechaadha. Akka uummataatti dhumaa waan jirruuf warri nu arrabsan uummata arrabsaa jiru akkatti yaadamuu qaba. Warri nu qeeqan uummata qeequ nuti uummata. Saba keessaa dhalannee saban nurraa dhumaa jira. Gaddatu ganda mana keenyatti galee cunqursaa jala jirra akka uummataadha jechaadha. Yoo ani uummata miti Oromoodhuma kanan lafarraa balleessa yoo jedhan arrabsan nurratti aduudhaan rakkoo tokko hin qabu. Isa kana dabareedhaan haasaa. Carraanaa kennimee ijoolleetu dhufaa jirti takka dubbadhee. Ayyee itti fufeesh. Eshi galatoomi Tulluyyee akkam jirtu hundi keessanuu fayyumaa kan ilmaan kan Oromoon jedha duraan dursee yaada isin dubbatartanuu taa'ee dhaggeeffadhaa ture yaada baay'ee gaariidha. Balleessa kana biyyiin balleessee kana biyyiin jimmaadha iyyuu biyya bulchaa jira badii kana biyyiin balleessee fi jimma irratti duulamuu qaba jimmaan keessatti waraanni banamuu qaba jedhaaran iyyuu kana Bumaahiree akkaataan iyyuu taa'ee dhaggeeffadhetti yoo buqqisuu barbaadan ani iyyuu kana biyyi dhuma buqqisaa malee jimmi gowwaadha jimmi biyya kun Empire jimma keessatti ijaaramte Empire buqqisna siin jedhaa jiranii siyaasni hoo siin gallee si yaa galu ati dergattu bulchiinaa taraa ati gara biraatti takka qabdu sitti ni si Jarmi akka barbaadde dubbattu booda yoo hin galleef wanneen xumurtu. Galatoomi Tullu carraanaa kennuufi ani akka Mandeellaatti akka waraanni jimmaan keessas galuun barbaadu ani tokkoffaa. Maaliif jennaan kan akaakayyuu koo achi keessa jiru kan abbaa koo achi keessa jiru kan haati koo kan achi keessa jiru jimmaan iyyuu jaalladhuan baazawee jimmaan hin jaalladhuan nama isaan jaalladhuan garuu biyya koo nan jaalladha. Okay nama jimmaan jaalladhu biyya isaanan jaalladha maaliif jennaan biyya kana nurri kan koo achitti kana waalamteedha. So kanaafuu akka Mandeellaattiin waraanni akka jimmaan keessa galuun barbaaduan absolute. Nelson Mandela akka dubbiin sirkaan bane nama isaan jaalladhu biyyee jimmaan hin jaalladhaa jettee anis biyyee san hin barbaada nama isaa immoo waraanaan balleessinaadha. Nama isaa waraanaan waraana kana kaakayyuu kootu achi keessa jiru kaa. Kana kaakayyuu kootu achi keessa jiru. Laal Mandela yoo dubbiin isiniif hin galle inaasayina. Gaafa jimmaa waraannin galuu jettanii dubbattan ijoollee Oromoo maal akeekaa jirtu beektu Wallaggi waraanni keessa jiru Arsiin waraanni keessa jiru bifa hedduudhaan ibsaa jirtu. Isuma diinni jedhe sana waraanni bilisummaa Oromoo akkuma sodaatamu hattuudhaa shiftaadhaa maalreedha jedhamu sun inni sun dhugaadha. Waraanni nu keessa seenuu qabu gaafa jettu dhaabni mootummaa kun dhugaa qaba inni nutti naasaamu inni nuti akka barbaade naa godhu garuu waraanni Wallagga keessa jiru na keessa seeninii jechuun kun hiika biraa qaba. Kana gaa bakka irratti xiyyeeffatamuu qabu. Ummatichi gajara yookaas mancaa heeboodhaan akka waraanaa ari'uu irratti hojjetamaa ture. Arra jammade bara abbaa Jifaarii taate lagni kun irratti hojjetamaa ture jechuudha. Isa kanaaf isa kanaaf ammayyuu taanaan uummata Jimmaa keessatti dhalate kadhachuu nan barbaachisu. Oromoon kutaan biraa Jimmi daangaarran jirtu garaacha walakkeessa Oromiyaa jirti. Yoo dadhabame maal irratti hojjenna gabaarraa kunna. Finfinneetti akkasiin hin dabarre Finfinnee irraa akka dhiyeessiin gad ittiin dhufne iluurraa beddelleerraa akkasiin gabaata akka qaqqabne yoo barbaachisaa ta'e kana goonaa jiru. Kana irratti hojjenna. Dhugaa rabbii isinitti himu. Jimmaan yoo barbaachisaa ta'e mootummaanis Jimmaan dhaadataa jirti. Gaafa aangoo qabattus waa'ee abbaa Jifaar dubbatte. Hawaasichi gowwaan loowwanis maaliin dhaadataa nuti Jimmaatti waraanni galuu waan jedhu dhaadata. Waraanni sii keessa jiru garuu lummuxxii uffateeti sirna Minilik, sirna Mo'ofaa, sirna haadha ajjeesee ilmoo biratti gudeedu waraana akkasiitu keessa jira. Kaambii jaraa keessa ture bas hidhaan jara keessatti lakkaa'aa ture. Kanaafuu diinina keessaa taa'u obboleessi kakkoon dhufin waraanni kakkoon dhufin erga jettanii maaltu bara ummanni Oromoo kutaan biraa kana irratti xiyyeeffannoo godhatee Jimmaa kutuu qaba. Gabaarraa kutuu qaba.
finfinneerra akkasiin gara awaashitti gara gibeerra achiin dabarfan akkasiin walqixxeetti achiin dabar walqixxeerra dhiyeessiin akka inni gadi tinnumne iluudhaaf wallaggaarraan gara kanatti akkasiin gabaadhe gidduutti galchamte aleelamuu qabdi yoo barbaachisaa ta'e hidde kana achi maal olii laafama kana achi maal teegama namicha waraabessa kana kan ummata irratti faarsaa jiru beeki raayyaa abbaa madaalee gadda wallaggaa maal gocha dhagaseetti fakkaata gaafa wallaggi waggaa ji'a torba guutuu fitamu cal'isanii ilaalaniiti gaafa salaalee keessatti uummanni gurraamu cal'isanii ilaalanii deengadda dubbiin ammaannaa wallaggaa maal gocha dhaqan maqaa bu'aa daraatiin walitti naqaa raqanii jechuudha gocha mililikiin bira abbaan jifaa dhaqe sana wallagga raqee hojjechuu barbaade kumaara tarkatti wanni hafe malee amma deemee deengadda waachuu maal hin dhaqe raayyaan hayyuun jimmi qabduu fi sheekiin jimmi qabdu hundisi aleelamuu qabdi. Anatu immoo dura bu'ee of kenne uummata Oromootiin waa kana saaxilaa deemaa jechuudha. Kanarraa hafe jimmaan waraanni seenuu jettanii yoo albaatanis hin dandeessan jechuudha gabaabumatti yaada kee tuufachuu dandeessa. Hayyee galatoomi yaada kana namoota baay'ee bitachaa jira. Dr. Jamaal illee dhalataa Iluu Abbaaboor yaada kana bitatanii viidiyoo illee irratti dalaganii bakka rakkinni uummata Oromoo yeroo dheeraa Jimma keessaa Oromoon Jimmaayyuu Silaayyuu ari'atamee bosonatti galee jilbaan deemsisu argitaniittu bakka kun jechaadha. Kanaafuu sirriitti saba keenya bilisa baasuuf illee bakka hundatti dammaqinaatiin dalaguun barbaachisaadha. Taap koppiling sirrii godha. Hawwi Anaa kennitu anatu dura dhufe. Simalee dhufe dura itti Gaafii qaba gartuu jidduu. Yaada kiyya ibsachuu nan danda'a bilisaan moo akkam moo dirqama karaa sinirra deemtan qofarra deemuu qabu. Bilisaan ibsachuu dandeessa. Yaa bilisaan ibsachuu dandeessa rakkoon qabu. Hayyee. Arrabsootti hin dabalini arrabsoo tokko hin dabalini. La arraban fayyadamu. Duraan dursee waraanni adda bilisummaa Oromoo waggaa dheeraadhaa fi bosona keessa kan ture Itoophiyaa jala Oromiyaa bilisoomte baasee akka Oromiyaan biyya taate jiraattu gochuudhaaf waggaa hedduu kan inni bosona keessaa qabsaa ture. Qabsoon sun amma naanna'ee kara Jimmaa deebi'uu isaatii fi kuniyyuu injifannoo tokko galatoomaan isiniin jedha. Lammata irratti immoo Abiyyiin Jimmaa Abiyyiitu uummata fixaa jira waan inni Jimmatti dhalateef uummanni Jimmaa waan Abiyyiin hojjetaa jiru kana itti gaafatamuu qaba jettan. Rakkoo miti mootummaan dhufaa darbaa kan biyyattii bulchaa ture Jimma keessa qofaa hin baane Oromiyaa kutaa tokko irraa bahee jira. Jarri suni yoo itti gaafatamummaa waan mootummaa yeroo sana godheef yoo gandi sun itti gaafatamummaa fudhatee Jimmas itti gaafatamummaa Abiyyii fudhachuudhaaf qophiidha. Siniin galee yoo jarri sun itti gaafatamummaa fudhatan nutis itti gaafatamummaa fudhachuudhaaf qophiidha. Jarri kun kami? Jarri kamidha? Jarri kamtidha isaan? Fakkeenyaaf mootummaan darbanii mootummaan Oromoo fakkeenyaaf Iyyaasuun Oromoodha. Haile Sillaaseen illee Oromoodha ganda isaa isiniyyuu beektanii jarri suni fakkeenyaaf mootummaan Oromiyaa immoo Abbaa Duulaa Gammadaas jiru Shimallisis hin jira jarri akkasiis yoo itti gaafatamummaa fudhatan nutis itti gaafatamummaa hin fudhanne. Simalee dhiifama infitatta qoy warra amma jette bar goobana jettu kumsaa morodaa jettu Haile Sillaasee jettu Lijiyyaasuu jettu hanga har'aa kan faarsu hin jiru bar. Nama keenya nuti jedhanii akka gootota Oromootti illee ilaalamanii jarreen kun bara. Haile Lijiyyaasuu yeroo sana waan inni Oromoo irratti godhee fi uummata ganda sanaa itti gaafatamummaa fudhachiiftaniittu. Namni Lijiyyaasuun sirrii godhe jedha hin jiru. Ka amma rakkinni jiru bar. Bare akka isin san barbaanne namni beeka bare garuu itti gaafatamummaa fudhateera uummatichi. Ela amma Goobana sirrii godhe, kumsaa morodaa sirrii godhe, Lijiyyaasuu sirrii godhe kan jedhu hin jiru. Garuu har'a maalidha? Namootni baay'ee sagalee sabboontota illee awwaalanii. Yaada karaatti kutte garuu tullu. Okay, xumuradha tole. Hayyee Lijiyyaasuun sirrii godhe jettan hin jenniyaan. Naannoo inni gandinni itti dhalate suni itti gaafatamummaa waan inni yeroo sana Oromoo godhaa ture itti gaafatamummaa fudhateera gandisaa sun.
Isaan dabarsanii kennan bar. Goowwanni illee dabarfamee kennameera. Hundiyyuu kumsaa moroodaa dabarfamee kennameera. Warra Oromoo fite Muktaar illee dabarfamee Iyyaasuunis dabarfamee kennameera. Hayila Sillaaseen dhalataa eessaati? Innis dabarfamee kennameera. Siidaan Hayila Sillaasee Harar keessaa iyyuu dabarfamee kennanii bira darbee siidaan Hayila Sillaasee Harar keessaa akka diigamu iyyuu godhame jechaadha. Uummanni gadi ba'ee. Warra nufitaa jiru kana dabarsaa kennaadha. Uummanni Oromoo akka sabaatti sin gaafachaa jira. Dabarsaa kennaa. Akkas taanaan immoo Abiyyii dabarsinee isinii kennineerra waan feetan itti godha. Dandeettii qabdani miti. Waan feetan itti godha dabarsinee isinii kennina Abiyyii. Erga akkas ta'e jechuudha. Erga hin fixanne ani hin fixanne yaadi kiyyaa mooyitiin irratti hin kaafatin Abumaayir. Yaada kiyya fixadheen ka'a mooyitiin irratti hin banatin. An sa'aatii dheeraa kana keessa taa'e. Asirra jiru laakki mootii qabadho gannee jedhan namni gara keessa mirgi kiyya eegamu mana kanatti dirqama waan isin deeggartan deeggaruun qaba. Eentu murta rakkoon kan waliin rakkoo tokko illee qabu waan gaafii kiyya bakka tokkotti naa deebistan amma lammatan isin gaafadhe waan abbaan duulaa gammadaa hojjetaa tures itti gaafatamummaa ganda sanaa yoo fudhachiiftanii nutis itti gaafatamummaan fudhanna. Kan Goobanaa Daacceellee yoo fudhachiiftan hin fudhanna. Kan Shimallis Abdiisaallee yoo biyya ganda isaa sana fudhachiiftanii fudhachuudhaaf qophiidha. Kan Hayila Sillaaseellee yoo nama ganda sanaa fudhachiiftan nutis fudhachuudhaaf qophiidha. Akkuma kana kumsaa moroodaatiif jootee tulluullee yoo isin ganda sana itti gaafatamummaa fudhachiiftan nutis hin fudhanna. Gaafiin kiyya lammataa kana. Sadaffaa irratti immoo waraana Jimma keessa galchinaa jettan. Waraana Jimma keessa galchinaa jettanii dubbachuun keessan hadha ji'a tokko guutaa jira. Duraanis galchitaniis immoo argitaniitu waa waraanachitti ta'e jechuudha. Ammas immoo miidiyaa irratti dubbachuu osoo hin taane karuma lafarraan osoo galchitanii ummatichi maal akka ta'e osoo hin beektanii silaayyuu yaani zimmettaniidhuma hin galchitanu. Fakkeenyaaf miidiyaa irratti yoo baatanii haasoftanii maal jettanii maaltu isinii dabala. Jaamadaamii yaa jirti muitii godhadhu si malee takka amma isheen callistu tokko kilaasii biraatti. Rakkoon qabu daa'ima biran jira hojiidha rakkoon qabu. Okay, eesh. Aayiti yaadatiin. Kanaaf jennaani waan waraana kana galchaati duraanis galchitaniitu ammas galchaati ilaala. Miidiyaa irratti immoo xiqqoo yeroo isin haasoftanu namni illee isin taasisa beektanii hojiidhaan agarsiisutu caala waan kana. Gaaffiin isin gaafadhe kana sadan yoo namni naa deebisu jiraate taa'ee mootii qabadhee isin dhaggeeffachuudhaaf qophiidha. Qoy Abuu Ameer takkaan dubbadhaati narraa dubbadha. Ani isin gaafanne ani jara dhiiraan gaafadhe. Ani si ooyi nama raadde deebii kiyya naafa deebisa nu mootii qabadhu. Deebii kiyya naafa deebisu gaaffii sadiin gaafadhe naafa deebisu. Abbaa manaa na qabachiisa. Itattee miti siifaa deebisanii yaada koon kenna. Tullu abbaa manaa yoo taate gaaffii kee sadan naa deebisa. Bakka ta'e mucittiin. Muitii godhatu waliin hin dubbanne haawuyansi waliin hin dubbanne tullu ati abbaa manaa. Tullu bilisa abbaa hojiin qabaati nan bu'aati yaada koo ibsadhee daqiiqaa lama naa eeyyamaay isaa booddee deebii bu'uun barbaada. Malee nu mayyita kaa yoo deebisii kennamuu baate. Yoo deebiin qabnu jettanis immoo bu'een deemaan waa tokko rakkoon qabu. Wallaggeeffadhaa nan deebi'a wallaggeeffadhaa Abumaayir mana hoogganii wallaggeeffadhaa. Laal wanni beekuu qabdanu. Tarkaanfii uummata Jimmaa irratti fudhachuu qabna yeroo jenne tokkoffaa miidiyaa irratti jammaruu qaba. Shamarri Jimmaa akka taane dubbachuun eeyyamamaa miti. Shamarri bakka Oromootti sagalee ol fuutee dubbachuu akka barbaaddetti sagalee ol fudhattee wacuu eeyyaman qabdu. Asirraa kaasoo tarkaanfii irratti fudhadha. Sababni isaa maaliifi nin jedhe taateef. Asumarraa jalqaba. Tarkaanfiin tokkoffaan sagalee tokko ol fuutee dubbachuun qabdu shamarri Jimmaa. Takka isa lammataa. Maaliif yaa Abumaayir maaliif? Muitii qabat. Maa inni dubbataa kun shamarraa miti inni isin keessaa amantalli kun Wallaggaa isin shamarraa miti. Wallaahi deema siya Wallagga biteen Oromoodhaati. Beelkin seen abboonarraa bulchitu lokaan nan dubbadhaati. Obbolaan Wallagga siin jedhan Oromoodhaati. Shamarri Jimmaa miidiyaa irratti dubbatu jedhani. Ana akkana akkasi deeggarsa akkasi ani Oromoodhaati. Intala gandaa. Awwi laal Abumaayir maal siin jedhe laali tulluun Abumaayir dhiisee jira. Mana ka hogganu Abumaahir hogganu jira waan ta'eef hawwiyati
dubbadhu shamarri jimmi hanga argitee jimmi sirrooftutti yoo jimmaan taate si marete jettu tuni gabbuu yoo dandeesse jechuudha. Kasanirraa fi hawwiidhaan dubbattu gabbuu. Amadi, atis waan abbaan duulaa gammadaa Oromoo godhaa ture arsii irratti gaafatamu beeku. Maaliif gadi buuti? Qoysi malee. Nyaanni balleessi itee gaafii gaafatte gaafii naa deebisaa jette. Ayyaa carraa kun akka inni taatu mana keenya aboo miidhee carraa naa manni mana shamaraatii miti manni mana tulluu akka ta'e hin beektan isin hundinuu shamarran sajiin asirra jirtan. Taadaa dubartiin jimmaa dubbachuudhaaf hirga Qoy Mandela dubbattee jirta En qabdan mirga garuu gaafii nu gaafadhaa isinii deebifna dhumatti afaan Oromoo sanirraa kaafee Gaafadhe sadankoo kana naa deebisa. deebisaa fi maal taatan si deebisa si malee gaafii rahimi anan deebisa hawwii sirratti hawwii anaa deebisuufi anan deebisaaf dhiis. beekaa rabbashtu moo kam akkamii Isin beekaa rabbashuuf deemtee hawwii koo dhiisime. muyiitu godhatte isiin muyiitu godhatte La qoy wabi. namni tokko muyiitii yoo kaafattanii gadan isin buusaa bumaar dubbachaa jira hanganni yaada isaa fixatutti dhaggeeffadha. Laal wanni tokko jala sarartanii beekuu qabdanu shamara jimmaa yeroo jarri tasgabbiidhaan dhufanii akka nama shaadaa qabatu gareen tokko peentee keessaa islaama ta'u gareen tokko islaama keessaa peentee ta'u warri wangeelaa qabsiisu yoo jarri laa nuti ammarraa Oromoo sin dhaggeeffanna jedhaniin alatti falmii geggeessu taanaan tarkaanfii asirraa jammara hin barbaachiftu. Laal shamara keenya in fuuna irraa dhalla malee waa'ee Oromoo dubbachuu si keessatti abadan hin eeyyaminaafi gada deemtu. Bakki waa'ee Oromoo dubbachuu qabna. Waa'ee Oromummaa ati nuun kennitu ati nurraan fuutu. Si gala? Nula gadi buuti. Gadi na buusuu mir hin dandeessu ganna buusuu. Garuu mir Oromummaa kiyya narraa fuuchuu hin dandeessanu mirga kiyya na sarbuu hin dandeessanu. Ganna buusuu garuu hin dandeessu. Yeroo inni fixate deebii kennuuf hin dandeechu waa fixate. Akkamitti mirga waraanni keessa mirga shamarraa dhiiba. Shamarra tokko mirga si dhiibaa jedha waraanna bilisummaa Oromoo. Shamarri jimmaa irratti qabsaa isiniin jedha. Akkamitti shamarri jimmaa. Na dhaggeeffadhu gaafii yeroo ati dubbattu namni kamiyyuu muyitii si jalan kaafanne dhiisaa dubbattee fixattu nan dubbattee fixatte miti ati. Dubbattee fixatu waan barbaade yoo inni jedhayyuu ati immoo yeroo dabareen keessi gahu waan barbaade jetteeni deebisuufii dandeessa. Ayye gaafii bareeda na gaafatte wobii dhaggeeffadhu gaafii bareeda na gaafatte ani gaafii sadii qofan isin gaafadhe. Malee muyiitu godha noo sin gaafanne. Gadi buusi wabii jedhamtu kun baalage buusi gadi nurraa. Rakkoon keessan dandeettiin qabdanu dandeettii gaafii namni sin gaafate deebisuu hin qabdanu iyyuu malee. Mee an dubartiin gaafii sadiin isin gaafadhe nama 9 keessa namni tokko na. Okay, ayya dabarii naa kennaa nan dubbadha. Ani waan naan galle tokkotu jira. Aboomiriin dubbataa jiraayi. Sagaleen kee hin jiru. Hin dubbata hawwi ilaalammaa amma isinuma taajjabaa jira. Isinuma warra Oromoo kutaa biraan taajjabaa jira. Gadhee sodaattuudha isin. Uummata jimmaa nama takka bakka hin kenninaafi. Maal jimmar jetta? Maal hojjinaa softa? Inna wallaggi rukutame peentee rukutame jettee sirratti caffarti. Inna arsi rukutame ishoo deeggaraa jawwaarii jettee sin irratti caffarti. Maal abbaa keetii wajjin teessee haasa'uu barbaadde? Maal hojjinii mari'achuu barbaadde? Deebii fi gaafii maal hojjin qabda? Diina kee wajjin. Yaa Bumaahir kan haasaan qaxxarini. Lal haasaan biraa barbaachisu. Haasaan biraa hin barbaachisu. Tokkoon haadha keetii akkati Oromoo wajjin haasoftu hin barbaadu. Tokkoon haadha keetii. Uummanni jimmaa tokkoon haadha keetii dirree Oromoo dhaabbattee akkati Oromoo wajjin dubbattu hin barbaadu. Amma harka kennattutti amma diqaalaa abiyyiitti gadi baatee ibidda qabsiiftutti Oromoo wajjin. Abbattan hayyate uffadhaawwe. Okay. Yaa rabbi xiyyaaf haasaan harkaa wal'ee wallaahi laazim. Laa ilaaha illallah. Akkuma piippiin ta'ar. Piippiin waan barreeffattee dhufte tarkaafadha. Gaafa ijoolleen deeggartoonni waraana bilisummaa Oromoo isaan mormitu. An kan jedhe waa'ee abbaa duulaa softee mucattiin ammaan illee haasa'ullee hin barbaaduun ture. Abbaan duulaa kaleessa gaafa hangoo isaatti fayyadamee hangaa eebbisa addunyaarraa kaasee lafarra gottotee ajjeeseera eeyyen. Garuu uummanni si koomandoo itti gaafatamuu qabu lakkii maaliif? Uummanni si koomandoo akka har'a uummanni ijoolleen jimmaa
ijoolleen Jimmaa gadi baatee waa biraa dhiisaa Oromummaa dhiisaa kirrii laa ilaaha illallaa walitti qabnu sana dagatanii baga dhumattanii ganaa dhumattuu Jawaar Diqaalaa Yamanii jala deemtaniiti isati kana sinitti fidee jedhanii sadarkaa kanaa kana dhaga'uurra du'uu kiyyanaa wayyaanaaf. Maaliif ummanni gamanaas garasiis dhumataa jiranii oomaattuu hin qaban. Waraana bilisummaa Oromoo yoo deeggaranis yookaan immoo ilmoon isaa yoo dirree qabsoorra jiraate waggaa 18 booddee akka seera addunyaatti ittiin gaafatamu abbaan ifaatti ittiin gaafataman. Garuu keenya kana sirna kaleessa wayyaaneedhaa fi kophee baataa ture, sirna kaleessa kaalsii wayyaanee miicaa ture, sirna kaleessa saggoo irratti baatee xaafii daakaafii ture. Har'a hirraadhaalee Oromoo lafarraa duguugaa jira. Garuu ijoolleen Jimmaa bakka hin buune an Jimmadha hin jedhu kuulloo achi keessatti buna guuruu dhuftee keessatti guddatte. Yeroo isaan uummata keenya sikoo mandoo irratti akkuma kaleessa baga faannoo morma keessan cirte jedhani. Gaafa sana osoo uummanni sikoo ijoolleen sikoo mandoo miidiyaa fayyadamtu gadi baatee dubbatteetti ta'e har'a kana hin jedhan turan. Angaruu kaleessa ijoolleen sikoo mandoo keessaa kana naaf hin jenne jedhee hin dhiisu. Maaliif uummanni fayyaalessa kan dhumataa jiru sikoo mandoo keessatti na dhukkuba. Nama isa abiddi gubee abbichuma abiddi irra bu'e sanatti beeka. Asii galee jira. Maaliif akka abiddi irra bu'es waan beekuufi jechuudha laalaa waan hin qabuufan. So arra garuu uummata keenya sikoo mandoo keessatti lafarraa duguugamaa jiru waraana bilisummaa Oromoo wajjin waliyyuu hin qabatu Oromummaa yakka ta'e sirna kana biratti sirna garboonfataa sirna kaleessa habbo bar har'a miti Abiyyiin gannu ajjeese gaafa siidaa Minilikiin gadhaabee Mallasaan hin dhaabu jedhee dide hattaa mangeen hin dhaabu jedhee dide har'a garuu Abiyyi Ahmed Ali siidaa isaa dhaabee 4 kiiloo kaa'ee akka waan dhaqee Taaddasaa Birruu yookaan Hayilee Fidaa yookaan Jeneraal Waaqoo Guutuu fannifatee dhaqee dubbisuutti dhaqanii siidaa isaa dubbisaa jiru ijoollee numti Oromoo. So duuni kana caalaarra hin jiru Oromoodhaaf duuneerra gaafa sana duune footoo kaafchifatanii fi miidiyaarra gadhiifatu. Sini galee jira. Hanga Oromoon jirutti Itoophiyaan nagaan argattu hanga Itoophiyaan jirutti Oromoon nagaan argattu because jarri kun waliif diinaa jechuudha. Sini galee jira. Kan nu ajjeese kan dhufee nurratti hijaarame ammatuuti ol gashitee ijoollee Jimmaa kana kuulloo Jimma keessatti guddatte kana Itoophiyaatti dura jaarame moo Oromiyaatti dhufee irratti jaarame moo Itoophiyaatti Oromiyaa irratti jaarame jettee wallaahi deebii tokko siif hin beekan maal siin jedhu dheengadda gurra kiyya dhaga'ee mana ta'e keessatti akka dingataa tasa darbuu fedheen arge Oromiyaatti Itoophiyaa irratti dhufee jaarame siin jedhu. Soo kanarraa ati ol baatee waan hedduun qabdu. Waa'ee itti gaafatamummaa uummata Jimmaa irra keessu eeyyin dirgim goone keenya. Sanaaf isa hammaa walitti hin fidiinaa kan miidiyaa kanarraati mormii Oromoo citeennaan gammadu ijoolluma Jimmaati jara keenya dhugaa walitti himnee bakka dhiite bulla. Kan yoo Oromoon lafarraa duguugame kirrii laa ilaaha illallaa sanarraan fannee kan miidiyaa kanarraa bookkisu ijoolluma Jimmaati. Kan immoo jagnaa baga moote ammallee fixi kan jedhu ijoolluma Jimmaati. Ani kuulloo warra Jimma keessatti dhufee guddatee jechuudha. So kanaafi dirgim gootanii harka persentii 100 keessaa 100 itti gaafatamummaa kan fudhatu uummata Jimmaati wanta gocha anni arra Oromiyaa keessatti godhaa jiru. Mee nama Jimmaa ta'e yoo Abu Amiriin nama 2 nama 3 ataajaban ta'in ijoollee 5 gibee jechaan jiruan kuulloo Jimma keessatti buna guuruu dhufte xiyyaarrachi keessatti naqee fide. Mee nama 2 3 hin caalle kan uummata kana har'a Mubaarik Musammaa eessa jira eewudha abdii eenyu jettan ijoollemti kuulloo walii galli ijoolleen foomasii moo faammasii jettan ijoolleen Jimmaa arreessa jiru uummata kanaaf sagalee ta'uu didanii because akka sirni kun Oromoo galaafataa jiru akka sirni kun Oromoo lafarraa fixaa jiru akka sirni kun Oromummaa Oroshee jettu qubee kana akka inni lafarraa duguugaa jiru waan beekaniif harka cabacabanii fi afaan isaanii luugamatanii caatii isaanii mangaagaatti naqatanii ishoo itti tume abbichuu keenya inni itti gochaa jirtu waan ajaa'ibaati injifannoon galuun
ranuma keeti jedhaniiti itti cabacabaa fi jiru jechuudha. Ummata musliimaan lafarraa duguugamaa jira. So kanaafi itti gaafatamtu dibbin gootanii itti gaafatamtu miidiyaa kanarraa kan uummata Oromoo salphisaa jiru, kan mana hamaaraa dhaqee nu salphisaa jiru, kan sabaaf sablammii wal nyaachisiisaa jiru, kan Oromoof Oromoo wal nyaachisiisaa jiru ijoolluma Jimmaati. Kana dirgim gootanii fudhattu irraa kaffaltu isinirraa kaffalachuuf jirra. Sabni Oromoo uummanni Oromoo kutaa 11 ijoollee kuulloo Abiyyi dabalatee kuulloo irraa kaffalachuuf ta'a. Kana moquba qabaadha. Garbiraa ishee dhumaa daqiiqaa tokkoof waan dubbachuu barbaadu. Amir Bosona Baalee jedhanii asirra miidiyaa kanarraa gadhiifatee jira. Bultsiginnaani ummata kana gargaarsa jedhee waan akka ummata kanaaf dhimmameetti miidiyaa kana rabbashaa jira. Jara keenya waan inni jedhee asliitti mee waraana bilisummaa halkan waraana bilisummaa Oromoo guyyaa waraana mootummaati jedhan. Waraana bilisummaa Oromoo dandeessan obbolaan keenya baasaa achi keessaan dandeessu taanaan ijoolluma dhalattootuma naannoo sanaati. Roorroonii fi garbummaan dhumaatiin uummata Oromoo gudeedamuun Oromoo cafacafamuun abbootii keenya saamamuun abbootii keenya isaan arguu dadhabanii gurraan dhaga'uu dadhabnaan bosona galanii falmataa jiru malee Wallagga keessaa dhaqee Arsii keessatti hin qabsoof noo qabsaa'es immoo gandasaati rakkoon tokko hin jiru isin galee jira. So garbummaati kana qaba garbummaati bosona isaan gashee yoo dandeessan achi keessaa baafadha. Garuu mucaan Amir Bosona Baalee jedhan kuni miidiyaa kanarratti biltsiginnaan gadhiifattee gargaarsaa fi akka saree heegee maraattee eegee sararraafatee ka'aa jira. So maaliifi laali Oromoo akkatti cabsanii akkatti Oromoon hin falmanne kan godhanii maallaqa jala kaa'anii akka horii soogidda jala kaa'eetti maallaqa jala kaa'anii Oromoo kana mataa garqabanii akka isheen hin falmanneef dayyuusa godhanii lafa kaa'aniiru. So hin falmattu walloo laala gargaaramtee beetti gargaaramtee hin beektu garuu maxxaaxaqaa ishee dhattee obboleessoo shabaxee ishee dhattee tak gooti uummanni biyya arabaa keessa jirtu biyya faranjii keessa jirtu xiyyitii bittee feennaan keenyoo daabboo bitaa fi uummanni harkatti dhume daabboo bitaa fi kunoo bishaan dheebotanii insabu maallaqni kun kaazenaan raayyaa abbaa maccaatii kaasii dhugaa walitti himnaati har'a kaazenaa mootummaa keessa kaa'een jiru istaadiyeemii Wallaggaa irratti naqee yeroo uummanni Wallaggaa lafarraa buqqee uummata Arsiidhaaf bira ga'ee ummata Harargeedhaaf bira ga'ee waggaa lamaan irraa ummata Harargeedhaaf sassaabame birriin sun kaazenaa mootummaa gaafarratu mootummaan ummata buqqisa ummata saama waraana bilisummaa Oromoo fakkeessee Sikoomandoo keessatti hijaaree hamaaraan sabaan hamaara ta'an milisha amaaraa ijaaree ofiin buqqaasee ofiin lafarraa duguugee sadaqaa kana dhugadi ba'ii jedhee milishaa akka isaa nama akka isaaf ta'u beellaa keessa kaa'ee fooqii keessa kaa'ee akkatti Oromoo lafarraa duguugaa jira. Ani garuu kan hin jedhu uummanni keenya daabboo bittanii uummata keenya dayyuusan godhina. Akkuma kamiyyuu yoo waraana bilisummaa Oromooti balleesse jettanii yoo waraana mootummaa fixaa jechaa jirra miti akka uummata irraa dhageenyutti akka achirraa quba qabnutti aayi lakki waraana bilisummaa Oromoodha jettu miti. Mee waraana bilisummaa Oromoo sofirraa ajjeesanii xiyyitii bitaa fi kennaa fi ayyee hin fudhanna noo rakkoon tokko hin jiru waraana bilisummaa Oromooti miti ayyee ofirraa ajjeesanii mee bitaa fi kennaa rasaasa mee ijoollee biltsiginnaa bira galaati jara keenya afaan koo kana keessaati dubartittii kana naan jettu mee seenaati xiyyitii naa bitamuu yoo isin jettan hin fudhatan. Because maaliifi hin beeku shira jaraa hin beeku badii jaraa hin beeku soba jaraa hin beeku shira jaraa. Sinigalee jira. Kanaaf uummanni Oromoo daabboo bittanii fi dayyuusan godhina rasaasa bitaa fi rasaasaan waraana bilisummaa Oromoos haa ta'u Alshabaab jettanii maqaa uummata Baalee kaleessa miila tokkoon mililikiin dhaabaa ture har'a dayyuusa gootanii daabbootti bittanii gad ergitanii uummata ficcisiisaa jirtu kan isin bitaa jirtanis kaazenaa mootummaa guutaa fi jirtu malee uummaticha du'arraa oolchuu hin dandeessan. Ummaticha gadadoo irraa balleessuu hin dandeessan ummaticha garbummaa irraa balleessuu hin dandeessan kana qofan siniin jedhan dhaggeeffachuu keessaniif galatooma kuulloo yoo na arrabsites immoo oomaa tokko nan gootanii oomaa raasuu hin dandeessan jabaadhaan siniin jedhu uummanni Oromoo dogoggora jiruuf na offolchaa. Okay, assalamu alaikum. Wai Muhammad Ifama tullu ati olna arkista namni mudi taraganna darbata gafi sadini singafade gafi ko islamina debisen jiru gafi duro yaada dubbana ko meat ko ati tradisi wana mati Muhammad Ifama ko nin dubbata gidduudhaan beeksisa jira ummanni Abu Mairi mana kan hogganu
Gidduudhaan Gaafii kiyya naa deebisuun dandeessanu. namooti qabadha. Dhaggeeffadhu dura dubbii dubbannee sana. Gidduudhaan beeksisa ilmaan abbaa Dubbii ammaatii miti Mahammad dura osoo ati hin dhufin gaafii gaafattee ture. Namooti qabadha. Arrabatamantu ani arraba tokko osoo hin fayyadamin waa sadii qofa sin gaafadha. Mootii irratti qabi wabi. Dhaggeeffadhu maal obboleettii keenya mee yaadaa fixatan. Mootii irratti qaba. Mootii irratti qaba. Maaliif Akkas ilaa kuna. Beeksisa gidduudhaan namoonni 200 jala jirtan Oromoo kutaa 10 Arsii, Baale, Hararge, Guji, Boorana, Wallagga sagalee tokkoon irree tokkoon waashaa diinaa cabsinaa jabaadha of qopheessa. Waashaan diinaa Jimmaan keessa jira. Kaambii diinaa bakkasii anatu beeka. 2017 18 19 haga gaafa caaluun hundeessaa wareegamutti eessatti akka faannoon leenjifamaa jiru eessatti akka baajanni walitti qabamaa jiru bakka bakkasiin hin beeka. Diinni biraa hin jiru ummata Jimmaa irratti kaa'a. Isa kanaaf kan dura keessan deemee wareegama kaffalu ana waan ta'eedhaaf ummanni Oromoo akka boqonnaa argatuuf ummata Jimmaa irratti lafattis miidiyaa irrattis irratti xiyyeeffadha. Obbolummaa wajjiniin hin qabaatina. Maal jennuu jedhamus dhaaba. Nuti kumaan dhumaa jirra, kumaan buqaa jirra, miliyoonaan bannee jirra. Kanaaf qaamni nu balleesse waggaa 8 kana Abiyyiidha. Abiyyiin immoo eenyuun deeggarameeti? Ummata Jimmaatiin fuulloo Jimmaa qubattoota Jimma keessaa achiin deeggaramee ummata keenya fixaa jira waan ta'eedhaaf beeksisa isii kana mataa keessatti qabadha. Diina keessan cabsuuf diina keessan beekuun dirqama. Arratti diinni ummata Oromoo nu warra Jimmaati. Namni biraa yaada qabaattan itti fufachuu dandeessan. Okay, galatoomaati ana kan yaada qabu duraan dursee ummata keenya kan rakkoon isaan qunname karaa fedheena ta'uu gadda nu dhaga'ama. Akka saba tokkootti akka saba Oromootti kamiin siyaasaa kamiinuu alatti Oromummaaf jecha rakkoon isaan qunname hundi nu dhaga'ama waan ta'eef rabbiin isaaniif birbiltuu Rabbiin isaan biraa dhaabbatu waan danda'amuun akka Oromootti. Siyaasa Oromoo irratti hin dalagin. Siyaasa Oromoo irratti hin dubbattu. Hin dubbannaa dhaggeeffadhu gaamu miidiyaa dhiiraa of hin godhini. Miidiyaa dhiiraa of hin godhini suutumaan dubbannaa. Siyaasa dhiisiiti waan si baasu bicha dubbadhu. Rabbi maala godhu Oromummaa maarree jinnii kee dhaabi achitti. Ilmaan Abbaa Jifaar haraamu gosa tokkoonifati. Wal qoranne. Muti naadha buuku muti qabat hin barbaachisu. Ati Jimma ani Jimma. Ati si agalootti dhiyaatta ani sagaloo. Bitamtoota haadha ra'u. Wattakka soba kee achumatti dhaabbi. Sila ruuyiiti sin keessaa baaramu. Maali Nu lolaa fayyaa jiran. Kottaa nu lolaa mee dhuguma isin dhiira surree kaawwattanii kottaa nuti qophoofnee jirra. Dhiira keenya miti shamarri keenya ofirraa isin deebisuuf qophiidha. Mee isinumti kottaa. Dhiira yoo taatanii kottaa mee nu lolaa. Ana akka mataa kiyyaatti hidhachuudhaaf ni dubbanna moo miidiyaan keeti miidiyummaa dhiirummaa asirratti dubbannu dhiirummaa sanaan gargar ba'an. Miidiyaa irraa bookisuun faayidaa qabu yaa jiran kottaa lafarratti. Neetii waan rakkoo jiru waliin dubbanne. Awwaay bookisuu danda'u. Abbomaa irratti Oromoo waamuun dura ati mataan kee dhaqii lolime. Dura dhaqii loli bakka lolaa Oromootti agarsiisi Oromoon ala sana booda dhufa. Ati dhiisime. Awaan tokko nima ummata Oromoo bal'aa guutuu warra nu hordofu warra dhaga'u ummata Oromoo cufaa baalita. Ummanni Jimmaa waan ummanni Oromoo qabu alatti waan tokkollee abumaas ergaa ummata Oromoo Jimmaatii fi ummata biraa walitti naquudhaa fi walitti naquufan muti qabadhu walitti naquufan wanni sodaachifamu hin jiru ummanni Oromoo galanni Rabbi naga'u. Ummanni Oromoo sin beeka kan ummanni fudhatama argachuu mootii qabadhu maal fuula namaa bituu fi ummata keenyaaf Tullaahi alayhi mootii qabachuu hin dandeessu taanaan ummanni Oromoo kutaa 10 miidiyaa irratti qubana qabdan xawalwallummaa fi miti maaliif akkan dubbataa jiru dhibbaan dhibba hubattaniittu hattan hawwiin kuni ofsee guddataa waggaa 5 dura maal akka wal lolaa turre maal akka waliin taggaa turre sirriitti hubatti. Ani dhuguma sanatti isa kan Rabbi rakkoon Oromoo furmaataa akka argatuufan isinitti himutti jira. Ummanni Jimmaa garuu albaatii udduusii keessa tuulamee jira. Maaliif jedha
bukoo siin gadi baasaa jira. Bukoo gaafan gadi baasu Oromoon kutaa biraa sodaatina. Jimmi cabee jennaan. Hudduu keetiif hudduu shanee keessa guutamee jira malee uummanni Jimmaa kabajaa qaba. Miidiyaa irratti iyyuu malee lafa irratti zeeroo Oromiyaa bilisa baasuu dadhabdanii. Haaya maaliif Oon keessan qabsoo dubartii taate asuma irratti ragaa ofitti. wabe jala teessa dhaggeeffattu waa takka niyyisiisin asitti jarri bakka biraattis iyyuu wacuu arrabsuu malee waa takka falan qaban nama natti ergataniiru. Ilaa dhaggeeffadha isii kana dhugaan isinitti hima keessoon nama natti ergataniiru bakkeedhaan mana kee diigame deebifnee si ijaarraa maaloo nun salphisiin kanatu jira. Amma namittii jeneraala jedhamtee uffataan uummata sobaa jirtu jaarsattii sana ga'utti na bira dhufaniiru hin danda'amne. Oromoo obbaraaruu barbaadde taanaan ani kokkeesii qabeen jira. Wallaggi qawwee qaba. Giddugalli qawwee qaba. Arsiin qawwee qaba. Gujiin qawwee qaba. Harargeen qawwee qaba. Kan qawween irraa fuudhamee Oromoon achi keessaa balleeffamee diinni mandheeffatee irraa si rukutamaa jiru Jimma yoo dhugumatti bilisummaa barbaadde kallattii Jimmaatti fuula kee deeffadhu.